nama na fidee dhufuun dhabe. Ishi. Itti yaaddee bal'amuu qabaatte moo akkasumatti osoo itti yaadin gootee akkaan sitti haaruu barbaadde leesh. Maaliif dandee? Sitti haaree ture baran. Nama xaalloo ishee nan dhufa. Amma. Nan dhufa jettee oftee hommaa soo. Haa? Okay, suudiin sin geessaa jechaadha. Suudiin na geesse. Suudiin na fidee dhufa. Suudiin tami suudiin beekaan. Suudii kaamma gastii wajjinii bareedaa ko minaamni chaatti si dhageera miti. Ani moo? Wallahi obsaa ko kun Oromoo gaafa nama 228 jiran sababa keetirratti jechuu obsaa ko anjannaan haymaal obsaan irra yaamal tan dhiiraa miti naan jee an dhiiraa miti obsaan irra yaamal tanaan jee aaree beekote wallahi laazim haymaal dhagaan jirtu jala kana jirta ani maalii fi dhiira katiyaan irratti yaamta obsaan dhiiraa miti naan jee ከዛ ሲጀቻን አሞን ዶጆ ዱብዬ ደሞ አቴኔ ዱፈ ጀቴ አፍቴ ማልጀቹ አኒ ስታሬ ጀረ በጣም እቲ ማሊፍ አኒ ሰቦን ጃለ ዱጁሩት የኸይሰት ዮ ዱጋ ሰኒ ዋን ሰንጎት ኒንጎን ዮንጎን ደሞ ዮንጎን ከራጋ ባባ ሰቦን ጃሉ ሱዲ ወጅኒ ጡፋ ላ ኢሳሚት ነብራጅ ኾት ዋይ ሱዲን ቀለዲን ጓደኛ ኮዳ Duba maaliif akkas naan jedha? Dimbarre. Goddanyaa kiyya? Ati goddanyaa kee ergate duba maaliif caccabsadheeti si nyaadhamaaf naan ja'a? Dubaay keessa yoo jiraatte anis Dubaay jira caccabsadheeti si nyaadhamaaf naan ja'a. Saayiba kee yoo ta'e qoy leesh ansi jaaladha ati na jaalatta dammoo inni saayiba keeti ammaaf caccabsadheeti si nyaadhu naan ja'a ani na sodaachisee jiraawu. Demo inni dhageenye ila insobdi sechaara insobdi Maasabe insobdi sechaara insobdi sechaara maal sobuu fakkeenyaaf maali wanti inni sobe san yaani wanti inni sobe san maali fakkeenyaaf cabseen si nyaata hin jenne wallahi laazim akkas naan jee ay cabsee si nyaadha naan jee an Dubaay jira safaata lubbuyyee damma naan jee damma tiyya naan jee damma dammuu tiyya naan jee caccabsee si nyaadha naan jee suudi bakka caccabsee kee nyaatiin suudi bakka dhiisi jaabo caccabsee si nyaatu jetta suudiin singeessaa jechaara kanaafiyyuu suudiin na fida suudiin fidin kophaa kee kottu anaatu wayi nama biraa wajji kottu maaliif suudii jibbiteeti maal jechuudha caccabsadheeti si nyaadhaa naan jee ani dammoo humna isaan qabu sitti hin bu'anii jira hin sodaatin obstaako wala kaban obsa nan deema jedhee nana fi kazzaa na lolta amma har'a deemuun qaba dirqama dhageettaa waan isin jedhe amala kiyya namni Oromoon maal jette beektaa wal beekurra walii beekuutu wayyaa ani jiruu kiyya keessatti xabiyaa kiyyarraa soban jaaladhu beektaa annamaa sin sobu nama sobullee hin jaaladhu nama akka fedhetti yoon jaaladde namni sannatti kijibnaan bakka abadan naan ta'u maaliif isin jedhe beektaa hin dhufette kaza anaaf dhugaa dhagin ati siif qosa tahe seegole sheer sirra god hin dhuftu mal kaza mal gode sitti aare bakka amma wallahi kabaja duftori mali dhugotti sitti aareyaan maaliif sobon jaaladhu yoo dhufu siimmi joine sijjammar duraanumaan aniin akkanaa dhufuun fedhu sitti qalladee dubbiyye yoo jette romanno maaliif fadhiin ife jaalaltii dirqintaatu samberga keeti malee dirqamni jiru jechuu barbaadeetti si galee saa walalaa
Waalaikum salam. Eessa dhufuudha? Lubbuyyee bira deemudha. Lubbuyyee bira deemu isa. Lubbuyyee bira ደግሞ ከዱራ ይረስ ይተሬ ከዱራ ይረስ ይተሬ ኒን ዱፈ ጀቴ ካፍቱ ዮት ይሄ አማ ለመደረስ ይንተሩ ወንቲ ቤኩ ቀብቱ ሲገለ ተረ ተነረስ ይንተሩ አኔ ሆኖ ነመ ዲባፊ አፍርተሚ ፊ ቶርባን ጅራን ከን ለመዳ ይረስ ይፍንተሩ ከን ዱራ ይረስ ይፍተሬ ሲገለ Suudi. Sagalee naatee suudi wajjin deemna bakka qofaa koo nama dhabee nafe. Dhaqxee maal gootaa naan jedhan. Maaliin godha dhufi? waan namni godhu goota maa uffalta obsaa koo waan namni godhuun godhaa jedhiin Bakka inafu har'a nafu nan dhufa laaze. ishi yoo hafte gin waliin taan Safeeza. waltaaneerra Ha? yoo hafte waliin taanu si dubbisu sheersittiin godhu gastii keen seenu gastii kiyyan seeneen baasalaama Qaamaan dhaquudha moo liivii seenuudha jedhan. Laa ilaaha. Lubbuyyee bira qaamaan deemuudha guys. Sinin tobba. Lubbuyyee bira qaamaan deemuudha. Understand? ammatiin hojjaa soyito isaa hojjaa soyito obsaa mee mataa firaa bani lubbuyyee Yoo. bani guututti mee Laa. Yoo agartee akkas ture. naa maaliif akkana goota Hin fokkisaa? eh Hin fokkataa? laa hin fakkatu gin maaliif dandee jechuu barbaadeeti Aarii kee. banne maaliif ammaan si godhee aarte Aarii keetu akkas na goosise. maaliin balleessa leesh maallee shaaru Waan balleessite beekta. natti himigaa maaliin balleessa dhugaa rabbiin beeku Ani badee naan na barbaadu diddee eessa deemette nan barbaanne si jedhe. laa wallaa eessa ani jechuu sitti aaree jira baraan silaa si barbaada gin sitti aaree aaraa sitti qaba aarrini sitti qabu kanumaan amma seeme kananiin dhufette seege si dhabeemi kazaa sitti aaree gaa silaan aarii sitti hin qabanne si barbaada ture maal si godharee carraa keeti Maal sitti fakkaate? Namni sababa hafa waan tokko ta'uu danda'a, dhukkubuu danda'a, waan tokko isa mudachuu danda'a. Maaliif hafeetti? sababni wayitu hin jiru dhageettaa kaza takkafarrattillee kan duraa sanii kan gaafiin lammaffaa azee guuratti siimaa waan sitti aareef caalchisee jechuu guddisee guuratti siimaa azee ashi azee gurra kees qabi gurra kee oromoon nu dhageessi akkuma ittiin nu dhageen jirtu akkami jiraan ashi azee dafi gurra kees qabi maafnaanda waliin dhageettee jetti obsaa koo Wait. Nagenne banne laki mali abdi oro Arafat Beekon. laki fajar abdi oro lubbuyen nagenne
Agira. Inna maalif leesh takkaffaa dhugaa rabbii warra balkaa bakkanaaf isa taaree jiran leesh maalif dandee Sitti meera bar. Namni tokko mikinaata qabaachuu danda'a. Namni fedhee bifiyyoo fi sababa qaba. Sababa sana baruu qabda. Anamma yoo achumaan badee laa saba haafuu jenne haafuu dhiisi leesh irra tare ka hafuu akkasii dhugaadha fayyaa dhabuu jira siif tamachaa'uu dhabuu jira kazaa waan hedduu jira san dhiise waan isin jedhe kottu guratti simaan dhageenya as jedhe dafi yaankii wayituun jirtu as jedhe as sitti himaa maafi ta'uuli qoy kana booda dhaga'uu barbaad dhabdee hanqina gurra fedhiiti jechuudha. Maaliif leesh dhageetteemi maaliif sababni guys waan isin jette dhageessanii mee warri dhageessan lakkoofsa 5 warri dhagee lakkoofsa 2 barreessaa warri dhageessan mee lakkoofsa 5 barreessaa hesabdi wallahi saban ishi lakkoofsa 5 barreessitanii mi lakkoofsa 5 barreessitanii mi waanin anjeessan barreessamaan barreessaa waan hin anjeessanish barreessaa dhagayanii jiranii salphatti dhagetta obsaakoo dhageettee maanis hin jedhe guys bilbila isheen qabu qabaa bilbila kee bilbila kiyya qabaa itti maa qaban kara keessana waan isi ergu takkan qabu sitti aaree jira ammaa fi si erga gaafattee na bilbiluun qabdu akkasiin maaf nan barbaadin leesh badee guyyaa lama badiin keeti malee hundi dhageessee nama salphannee Ndaa'umsi miti namni baay'ee na barbaadaa ture nama meeqan na gaafate dhufee sabaddee manaamni jedhanii ati ግን zimmettee achumaan zimmettee odoo deessitaa as keessa haara sitti qaba amma fakkeenyaaf yoo haara natti qabatte obsaa koo osoo haara natti qabdu haarii natti qabdu jechuu kan nagee natti hin qabanne anani barbaadda akka fedha yoon badu miti dhabamee waan barbaaddu ani waan hin haara sitti qabuuf malee siin kabajaa siin jaaladhaa siifiin du'aa siifiin gaggabaa baqa jaalala kee naa ibsuu hin dandeenye seeraan afaanumaan malee tagbaariitiin hin jiru oduu bicha ishee akkam sifaa ta'u duu oduu bicha siduu oduu bichaa taate ifduu akkasin naamantaa sin jaaladhaan dhugaadhaa siifin du'aan sobadhaa jedhama kana of beektaa kana maaliif eenyu jaa kitaaba kamidda dhageesse sin jaaladhaan dhugaadhaa siifin du'aan sobadhaa anamma siduu ees garsiisuun hin danda'u hey dhugaadhaa yoo nama jaalachuu danda'a garuu namaaf hin du'u sobadha kan ani siif nin du'a leesh leesh naa duuta jedhe in jaaladhaa siif jehee laga kamuuniin boha laga kamuuniin caha siif jehee waan wareegama feetiniin kafala bakka makee agaleetoomi waan ani thank you waan ina sin jenni gootaay eenyuun godha amma bakka ni jiru kotti hey jaalala ishee asirratti ilaalaa kan niin dhufa ni dhuftaa ee okay dhuguma yoo na jaallatatee bakka ni jiru kana kotti narraa fagoo hin jirtu na bira jirti ati na jaalattaa amma oduun qayyarii haasaan qayyarii
dur Oromoon maal jette beektaa? Dur jirtii dhiiraatu dhalaa bira dhaqa malee dhalaan dhiira bira hin dhaqxu. Akka aadaa keenyaatti akka seera keenyaatti akka heeraa fi seeratti illee dhiiraatu nama bira dhufa malee dubartiin dhiira bira hin dhaqxu waan ta'eef ati yoo dhufte Oromaan nusi taqabbala. Ani maalan dhufa siin jedhe bar garuu dhuguma yoo jaalala kee naa ibsuu barbaadde kottu. Ati na bira kootu dura. Lubbuyyeen dubbii gara qayyarte. Dubbii qayyaraa jirta jedhamaa jira. Dhageettaa dubbiin qayyare wayitu hin jirtu. Already akka